Guyyaan guyyaa kabajamaa guyyaa seenaa qabu, guyyaa jaallatamaa kan mataa waliin nu qabu, guyyaa jaallan kalee seenaa lafa kaa'anii dhaloonni haa wal baruuf dhiigaaf lafeen barreessanii, fincila diddaa gabrummaa kan waliin manaa bahanii, kaayyoof osoo deemanii shiftaa Somaaleetiin karat walit dhufanii, muslimni ol bahii kiristaanni gabbahii jedhanii adda qoodanii deebisaa jaallanii mee gurraan dhagahii. Nu Oromoon tokko, dhiigni keenyaas tokko, afaan keenyaas tokko, kaayyoon keenyaas tokko, kan baaneef Oromummaa amantaan addan baanu nu Oromoon gonkumaa. Deebisaan kana tahe achit jaallan walirra dhumanii qaanqee tokkummaa summii diina keenya. Hin irraanfatu dhaloonni seenaan ni yaadatamaa. Ebila 15 kan jaallan kaleetiin yaadannu, jabina qabsoo akka daawwititti keessatti of daawwannu. Iccitii arra qabsoo keenya finiinsu, wareegamtoota jaallan kalee kan seenaa isaanii siif ibsu. Seenaa irbuu shinniggaa dhaloonni hin dagatu, 11 jaallan dhugaa seenaa yoomuu ni dubbatu. Amantaaf kutaan waliin qoonnu jaallan irraa dhaalle, tokkummaa jabeessinee diina keenyaan lolle. Ebila 15 guyyaa jaallan kaleetiin yaadatanii, guyyaa kaayyoo isaanii galmaan gahuuf itti ciniinnatanii. Ebila 15 guyyaa seena qabeessa, riqicha qabsoo Oromoo kanaafan ka'ee walaleessa. Ebila 15 guyyaa addaa ta'ee kabajamaa, wal qooduu injifannee harka wal qabna tokkummaa. Kallacha tokkummaa sabaa dhiigaaf lafeen ijaaranii, gargar hin babaanuun shinniggatti wareegamanii. Gootowwan dhugaa warreen heegareef yaadanii, du'a sodaaf addan baane boolla tokkotti awwaalamanii. Kan akka Magarsaa Barii, kan akka Irraanaa Qacalee, dhugaan heegareef yaaddanii gootawwan goonni dhale. Kan akka Gadaa Gammadaa, kan akka Abboomaa Mitikuu, tokkummaan isin ijaartan diinni kamuu hin diigu. Kan akka Muuhee Abdoo, kan akka Faafam Dooyyoo, dhugaaf bahanii irratti wareegaman kaayyoo. Kan akka Marii Galaan, kan akka Daddachoo Boruu, karatti dhuftullee balaan yaadaniif dhugaa kan dhaloota boruu. Kan akka Yiggaasuu Bantii, kan akka Daddachoo Mul'ataa, kan akka Falmataa Caccabsaa hayyuu wal gaafatee waliif hubataa. Gootowwan Oromoo hunda maqaa lakkaa'ee hin fixu, kaayyoo isaanii dhaloonni galmaan haa gahatu. Hanga Rabbinaa laaffise keessaa maqaa isaanii waame, bagaan Oromoo ta'ee dhaladhe hedduutu nuuf wareegame. Jiruu isaanii caalaa kan lammiit jaallatu, dhugaaf wareegamtanii lubbuun keessan haa jannatu. Jaallan qaqqaalii xurree dhaloota, dhiigaaf lafeen diddiriirsanii gootawwan hayyoota. Kan akka Aadam Saaddoo, kan akka Abdullaahi Ganamoo, warreen diinatti ta'an yaaddoo. Kan akka Marii, kan akka Agarii Tulluu, kan akka Agarii Tulluu, kan akka Gadaa Walaabuu, kan akka Elemoo Qiltuu, kan akka Waaqoo Guutuu. Hayilamaariyaam Gammadaa, kan akka Jaarraa Abbaa Gadaa, kan akka Tasfaahun Camadaa, kan akka Taaddasaa Birruu, dhiigaaf lafeen barsiisanii diinaaf garaa hin hirru. Kan akka Huseen Bunee, kan akka Jiruu Sheekoo, kan akka Kadiir Waaqoo, kan akka Abishee Garbaa, kan akka Hinseenee Hullufee, kan akka Huseen Duulaa Ulee, kan akka Jaatanii Alii daraaraa bilisummaa godhan lubbuu isaanii qaqqaalii. Kan akka Maammoo Muzammir, kan akka Immiruu Ibsaa, kan akka Usmaayyoo Muusaa, hin badu yoomuu seenaan ni jiraata, akka xuriin hin faalamne dhalootatu eeggata.
jaallan dhiigni isaanii daraaraa bilisummaa ta'e, lafeen isaanii daandiin diigamne nuuf ta'e, lubbuun wareegaman malee seenaan isaanii ni jiraata yoomu, akka nu wal barruuf dubbatan kalee turree isaan taraaran hin dagatamtu yoomu. Kana beekuu qaba dhaloonni hunduu, addaan nun facaasu kan Oromoof yaadu. Wal beeknee waliin jiraanna Oromoon kaabaa kibbaa kan bahaa dhihaa hunduu. Wal jaalanna amantaaf kutaadhaan maaliif wal qoqqoonna? Wareega kaffalanii asiin nu gahanii, dagatamuun ta'uu jaallan wareegamanii. Goota duutiin sodaattu dhalootat gumaa baasa, dagatamuun ta'uu battee urgeessa. An kan na dhibuu handhuurri biyya keenya maal balleessineeti? Dhangalaafti dhiiga keenya janneenumatti gaaffii ta'a. Sirnichi immoo kan kalee arra jijjiirratee maqaa kichuu harkaan qaqqalee. Adda baafnee haa hubannu kanaat firaa kanaat diina, dhugarratti haa dhumnu hiree keenya mirkaneeffanna. Baraan kan gabbarruuf lubbuu biyya keenyaaf malee, Oromiyaan tan Oromooti kan hayyuun meeqa itti bu'e qilee. Galma geessu malee qabsoon karattiin haftu, dhiigni hayyuu dhangala'ee riqicha dhugaa ta'ee martu. Lubbuu qaqqaalii aarsaa godhan biyya, laayyot asin geenye Oromiyaan biyya. Lubbuu qaqqaalii aarsaa godhan biyya, laayyot asin